hulleessikheen wanni sooshaal miidiyaa gubbaa deemama raaba gadaan yoo raabaayyuu dhagaan yoo gadaayyuu dhagaan yoo doorittuu owwaatan yoo kuusattuu owwaatan oolchisanii adoo hin bulchin oowwitu. Oolin nagaa babaarotti tole bokka qobattanii daadoo waaqatti nageenya biraa dafa fayyumayyuu. Waan eegee kalee deemamuu jira. Eegee kalee waan daangaa Oromiyaa falmuuf mootummaan naannoo Soomalii godina gurra dhaamole jedhu. Naannoo Oromiyaa godina Maaliyaa keessatti hundeessee wal qabatee wanni numseen taatee sooshaal miidiyaa Oromiyaa gam Booranaatti har'a wanni deemamaa jira. Eegee kalee waan jajjabdu kana. Nu wanni bitaanu galee laf nyaabii har'a hin falmine kalee hin falmine ganni 30 oli. Waan wayyaaneen goote waan tippilleef goote haal shira daba cubbuu akka akkaatiin fayyadamaniitiin lafti har'aaf kalee guyyaa dheengadda nurraa waar lafti fagoo badde. Laf fagoo badde falmii jira. Mootummaan naannoo Soomalii dhiyoo tana mana marii cafee isaatiin taahee godinaalee aanaalee gandootaaf magaalota Oromiyaa hedduu irratti godina haarawaa fi magaala haaraa hundeeffachuun isaa aanaa haaraa hundeeffachuun isaa iyyaadhatama. Sun waan kalee guyyaa dheengadda waan suni wal qabatee Baalee kaasee haga Harargee Booranaatti Booran lamaanitti falminee hiriira baanee daba saamicha daangaa Oromiyaa haa gam Booranaatti mootummaan naannoo Soomalii aga Baaleef Harargeetti nurraan labsi hin balaaleffanna. Mootummaan naannoo Oromiyaatti haa federaala nurraa haa dhaabuuti jennee dubbannee hin turre hin balaaleffanna. Deebiteen hiriira labaanee mangistiin akka nu dhaga'u mootummaan akka inni nu dhaga'u kan inni deebii nu deebis eeganna. Waan kanaan wal qabatee falmi laf mooyyalee ta godina Booran baha keessa ta godina Booran dirree khayaballoo keessa khabaalee keessa Harargee keessa nu dhimmi tokko dhimmi jiraachuu dhabuutu nu waa wal qixxeeti mootummaa naannootii fi ha federaalaalee irraa deebii waan daangaa eegachuu jira akka daangaan Oromiyaa saraarame. Alaabaan mootummaa naannoo Soomalii akka inni Oromiyaa keessa buqqa'uu fi hiriiraallee baanee sooshaal miidiyaalee waan dandeenyu qabsoomne deebii quubsaaf deebii gahaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif mootummaa federaalaalee irraa eegachuu jirra. Kasun jirtu mootummaan naannoo Soomalii godina haaraa naannoo Oromiyaa Baalee olla godina Booran baha keessatti hundeessa. Lafti sunani Baalee jedhamtuuti malee Booran baatiif Baalee jidduu gam tokkoon Boorana gam tokkoon Baalee. Laftan irratti godin tokko yoo hundeessan godin yoo xiqqaatu hundaa'uuf aana 8 qabaachuu qaba. Aanaaleen isaanii isaan irratti godin haaraa kan labsatanii haan Baalee haan Booran bahaate jechuudha. Nageellee Boorana kan. Waan kanaan wal qabatee mootummaan naannoo Soomalii godina haaraa eebbisiifati. Hagurra dhaamole jedha kana. Eebbi godin kanaatiif immoo jaarrolee ta'een jaarsi Booranaa ha magaala Nageellee Booranaa keessa jiran jiraattota magaala Nageellee Booranaa nama lamtaan sadii afur taatu warra eebba godin Soomalii ha falmii lafa Oromiyaatiin saamuuf godhan gubbaatti bahaniitiin viidiyoodhaa sahanii fuul sooshaal miidiyaa Soomalii irratti ha Booranillee bagunuu gammaddan jedhanii ayandaan uumam garre. Wanni kun maali? Lafti teen lafeteen eegi jennee abbootiin teen akaakuun teen abuttoroon teen lubbuu itti daganii aarsa rakka falanii waan barbaachisu cufaayyuu abri itti lubbuuf itti daganiitini daangaa saamamuu dhowwuu fi lafa Oromiyaa saamamuu dhowwuu fi du'aa turani. Tadhaxxee biftuutuun tami maanti maan ta'i. Wanni kun arda gabbaate malee ganni 30 kabartii pelleef hadabra kaan finni keenya kaanum ta'u wanni hedduun gabbaateetiin jirti. Oromoon liiban Nageellee Boorana keessa waliin quban hagoodin Booran baha keessa waliin quban nu abbaa obboleessa beenna. Yeroo waraan wayyaanee kabartii pelleef liyyuu ayilii hidhattooti Soomalii sun dhufanii Booran liiban cabsanii tumanii lolaa turanii yoo nyaabi sun yoo horii Booran irra fuudhu warri inni keeyyatu jira warrum Oromooti. Maatii fula inni keeyyatu jira warrum Oromooti. Lafti dhiigaaf lafee namuyyuu wal qixxe Oromoon cuftuu waliin keessa jiraachuu mirga guutuu qabna. Sabalamoota illee jibbi dhibii hirra hin qabne. Addatti immoo dhufanii lafti abbaaniiti niitii tante bira naa ka'i jedhanii niitii tante sirraa fudhadhaa handhuura kan keessa sirraa fudhadhaa waan kan keessa obboleessaa nama kan keessa sirraa fudhadhaa lafti tante sirraa fudhadhaa ati hootti sanganaa hidhi naa goli bunnaa qali naa eebbisiini nyaapu walii rakki kennatti hin jirtu waan jaarrolee teenne an akka malee saalaaf namni amma maqaa dha'uu hin dandeenye hin jira agamma maallee maqaallee hin dhoofne waan agdabra keessa ba'ee na dallansiisee
waan daanga dabre dabgan soddoma afurtama dhiyaatu maqaa nama public baasee dhaye malee nama maqaan dhayini jira maan jennaan saala fokko ceera saala fokko dubbiin tun duuba har'a tanaani tana waaqi gabbaasee malee tana har'a haqa kana rabbiin calalasee gabbaasee malee dubbiin dubbi har'aatii miti ganni soddoma yeroon tiyyin ufumarra gabbaate malee yeroon oromiyaa gam boorana baha kana gelle boorana liiban eeldal maddoolaa buutas heejir tanum dabedduutas heejira waan dhibidhiisi boorale misooma utuba lubbu godin booran baha karaa liibani dirree kana karaan kunini karaa dooloo kan waliin kenname ture mootummaa federaalaatiin warruma dhaqeetiin nam kuno kalee biyya deengadda dhaqeetiin soomaliini bagga maddan jedheetiin lafteen bagnurra fudhattanii bagga eeloo teessan argattan jedheen kanatti akka godhan godhaniitiin hanqisanii waan dhageenneetiin jirra atanamee viidiyoo tallaaluu jirtu dubbiin tun dubbee laaftuu tokkooneeti isa warri finna addatti mootummaa naannoo oromiyaatiif mootummaa bulchiinsa godina booran bahalle wanni nu gaafannu jiraatte jaarrolee dhaqeetiin dhiiga abbaaf obboleessa kennaa lafa atin dhiigan gabbartar dhaangeet dhaqee nyaaphaa tumsite nyaaphaa waliin caffarte seeran naa dhiyeessa olaantummaa seera nu mirkanaa'uti tattaantuu booranni raab qaba gadaa qaba yuubu qaba doorii qaba kuus qaba nu waan kan raaba gadaa fi yaaf yuubaaf kuusaa doorillee laayyuu geenye dubbi nu saniin geenye tana fuudhaati oromoo balloo gannuu baasa gaaddisa raaba gadaatti abbaa fi obboleessi jedhatti nama dhaqeetiin nyaapha waliin dhiichise waan isaa walnaa gaafadha muraa murtii fe'een adoo tarkaanfii dhibii fakkeenyaaf nulleen dhaloota fincila nu dhaloota wayyaanee kaase. Mootummaa badhaadhina Itoophiyaa irraa wanni guddoon nu fe'een yoo jiraatte waan kalee wayyaanee yakkite akkasiin nu sirrooftu qoffeen mammaasa ibboo dhibiillee hin barbaannu. Tana alatti mootummaa maqaa Oromoo qaba kenna in tumsina in jabeessina bir dhaaban. Warri immoo mootummaa maqaa Oromoo qabu hundaa'eeffatee jaarsmaanii jedhani nu waan akkanaatu iyyuu hin beenne jaarsi nu beennu haraabaatii fi hagadaa haboorana qof qabna tana alalletti jaarsa mootummaa fi uummata gidduu deemullee raaba gadaa malee kadhibiillee hin beennullee hin feenullee tanaafi iyyantiteen hulleessikeen wanni sooshaal miidiyaa gubbaa deemama raaba gadaan yoo raabaayyuu dhagaan yoo gadaayyuu dhagaan yoo doorittuu owwaatan yoo kuusattuu owwaatan oolchitanii adoo hin bulchin oowwitu tanuma keessa nam booran ballees nam oromiyaa ballees nam saamichi lafa oromiyaatiif cafa lafa oromiyaa taqee jedhatan irratti hirmaatee foon nyaatee aanan muratee dhadhaa dhugee dhossaan soomalii dhuftee liibanii nageellee boraatti fuudhani. Dheengaddi yeroo bulchaanii pireezidaantiin mootummaa naannoo Soomalii as kunoo lafa morri dheeka jedhuun tana qoricha dheeka kana dhufee jedhan asii oromummaan ta'een jaarsi guddaan magaalaa nageellee boorana sangaa hidhee jaaroolee sijaliyaatu waliin dhaqanii Mustafee pireezidaantii Soomalii daangaa Oromiyaa saamuuf lafa Oromiyaa agmooyyalee agbaalee ag boorana saamuuf labsii rabbaasee dhaqaniitiin akkum nu saamtee akkum jiisaa turtee atini waan namni keessan waan daangaa yeroo dheeraa irratti wanni godhaa turtan baga argattanii dhanii sanga hidhanii geessaniif namni kun nyaamma fira nyaamma Oromoo. Kanaaf dubbiin tunini dubbi lafaati dubbi lafeeti tagam mootummaa Soomaliitiin dhiibbaan jirti saamicha lafa Oromiyaa baalee kaasee akka Harargee Boorana mooyyaleetti jirtu goofalee jirtu. Mootummaa naannoo Oromiyaati federaalaa irraa gurqaamne borii fiftaaniif gulantana wacaqasuu jirra. Tanaan alatti abbaaf obboleessi kiyyin jaaroleen ta'een namni keenya gurguddaan dhaqaniitiin Soomaliin bagnu samtan bag waan feesan argatan bag gammaddan jedhanii dubbachuuni nyaaphamtitti nu garsiifti. Akka Booranaatti nam tokko inni nyaapha waliin hariiroo qabaatee arganii mammaa saayibboon dhibiin hin jirtu agumnam haatema qeenessiin jedheetu ofirra jeefta. Nola mijeemnaa leen jenni. Wan ugaafadha gaaddisan nu yaam raabi gadaan viidiyoo tana raabaan naagay gadaan naagay kuusaan naagay dooriin naagay Oromoo balloon naagay dhageette labsi tabaaniti waan qaldii amma akkanumaa deemanii boba'aan kan dhiis mootummarra nu hiriir dheengadda labaan labsi mootummaa naannoo Soomalii lafa Oromiyaa kan takka Harargee kaasa baalee Boorana jirtan guutuu irraan labsee gootinee haaraan lafti haaraan kaleen jirta dhalate dhibiin hin jirti lafuma keettaa ta'an magaaluma nageellee Boorana kan fa'a. Asin dan aku wani warrata asin kuno aga adola wayu fa godin gujiba ha teso godin gujiba ha adola wayu danga warragas
ساي ديزاينين سياد بريني جريد سوماليا نجارو في خب افريقيا غاف افريقيا خرا وني غوراتي سديتاموت خيس سغلتاموت خيس ترواتاموت خيس خارتا فلاي ني بافتي اغواسات سومالين تونني غم سياسات ني سومالي ديقايو جيجات قفالت وني دي بيلين كيجر ورانا ماما نور ليبر دي رجدو ياو تنجر خرا نچوفا موجل بنا بو بانغام ليبر دي ولدان دو تنجر وروان كان فلمي أمناني أفان قويت رجاس فتى من مري وراتي رجاس فتى أكمل دكتين أكما ليجا فلافي أبوليسياتي أول أكوف أخاهو جبات أكما من جرتي أكمل دكتين أتنامي أخاهو فبتورو كان كلافتنا دواتور علمي كان كتو دوله في جرخا أتوقع تكو يوخام بدك أبدو خان قدانس كم تكمل ونكونني قدون وديبده جارولين تونني وانسي أشين لكنهم بينو سومالين واسين ليبان دري سيغر غر نكوتay firumba debi wali tinkamnu laften samte o laken xey ko batte haraba xenu ray jefte abba ko bolisiyati docis nema gamba ma nafa balla gami jur toure bo ko liban guyo fati na gelle borona xesa gamba ma rasasi irbe xejira demu danda abo toure nafa balla gami jira lafnami itduwe itchabe lafen na magami tangala itchapte digina magami itangala atanami jarsbiyati abba xena jennenu sigulbullu أتأسوا مدينكم إيرا المسجد أكيتين وأنا رارجتي نرى الردة نبيفتة نمرتة نبتلتة إيان نتانا بيجبر ناغا رابا كذا برا ناغا بتشيسي كين حقودين بوران بها عاملين نجينا عاملين حقا ور بيجاني سينا خيسة بوران بيجاني تنبهو غاب سومالين كنتو تشتري بورانهم لي بندك أي خنات لو تشبره أو غاب خنات قدي بسانيس سومالين كيلومتر قران شنو خان جدا شنو مقال لاجي برونا قط ورون غاب سولي وودي ساتوري تمال نو بلي سوجيرا وني دو بير دخلي تيميت يو راباتو خو واتنتات يو حغداتو واتنتات يو خيوباتو واتنتات وري سيرا ولا انتم سيرا رنو فرداتي ور نوغيرا نوبا تلاتي نياب اولي نو راسربي واني سونو ورسيسا يو تاو باتي نواكا درغاغيسا خالق ويانه بيتنا أكثر نيجي يجودان هرياسي بيتاكي سباسيتي وان تاني كمنا تارولن بيننا مانجستين نلاقي وماتين نلاقي أورمون نلاقي دبانو درار راوتا وانو بين لوف تبو دب يا دينه إريلا نلاقي سفني لا تنو قباته ورث هو مالي سونغودي سون جيسه وندس خنا غودين بالي خيس لا في واقو غوتو غوبا لا في لومو كيلتو غوبا لا في خرولي علي كيري غوبا وسيم بوري درارا غوبا جام واقاتي ني نما لا في واقو غوتو غوبا دابت وانستو ما دولا بو بيخا واقا بيخ جامنا خينان مو نو الما واقو غوتو تي يودا نون دامبو كيم يودا تام ليميت غوديمنا مالي لا اول واقو غوتو نو خوتا من رجارك انا مانجينو في برانكان argite wanni kuna kan na gubduf wanni kuna kan na dibduf oromumma borona bale nulla godine unda ana sadde sagalin unda ana len kan khabli ban kam nagelle borona kan ka digala fe wako gututi anda barsan ken warda barsan wan to ci oromo bol gafanda naga na jirat